Ajá, Ufte? Ufer. Tai. Ega. Wan si gafa du takka takka na timta baga dufte. Tole tole. Maka. Obsinet. Obsinet. Maka apa? Na igam mada. Na igam mada. Obsinet na igam mada. Sala. Iram fakat ay. Ay, difama. Hawinke gara fundura malini. Hawinko oromo karome durome argu. Eh? Oromo karome durome argu. Gara hoji kanati tinare bitu. Enyu tu fakenya sifteme. Warra darban kesa Usmayo Musaf ebisa dunya. Baye garida. Warra amma kesa mo saiki sanka. Tole baye garida. Umuri ke? Umuri inko amma wagga ku asadi fite. Ebila ku ashani ro ufu mocha wagga ku afuringuta. Ogga ku dafur? Afachu. Ati wagga shanam barana. Biya arabariyam tasanamiti? Nabartanitu. Mare ogga sanati umrin ke ogga ku dasadde tinturre inni vaati dabalate tu mare rosana warrike intallike nyani dufti ni dufti jedani like fatani qarshi gudda ke summa me qawlinti wa mani ati bodarra harka duwa dufte sanamiti warana ojechi se tu mindana owate warana ojechi se mindana owate mare na duftu sana kallo dala joftu takanture amma mal to kanati si furjise amma biya ko ke sanjira awada injira baye garida afach ega yeroduf tu sana baye baye garida waye biya kana kasun waye biya kasun baye netti tole du gazi jeda waye na yada chifte biyor ma de mani rakachura biyo fit biyo fi ke set jalalan hojje chuya ugar why na yada chift biyo orma dunna maguba biyo fi agati sagarbu adunna manargu jada adunna manargu heyen Ela, dachentun biyaketi. Kanafu awada injira jetemiti. Kanafu waso datu injiru. Sir, jadika. Sirbu? Jadika alal. Eyen ela, umman kun sida wata wante. Toko, lama. Tifu bila, jadika. Si argena garte jalele injara. Sagale. Irredevi. Jadi irredevi. Si argena garte jalele injara. Mata dia. Amoto kufte dugda
qabdee amma ani danda'ee tolatti qaba. Miira keessa seeneeni. Of danda'eeti dhaabbadhuuti sirbisitti meera. Of danda'e. Maarran ture nan irraanfadhe. Jette achumarraa jalqabe. Jalqabu. Si argee na gaartee jaalala ijaarra. Si argee na gaartee jaalala ijaarra. Meekotu yaa gurba ani foto albarra. Jaalalli wal qixxee wal caalumsi nafe. Nuti wal jaallannaan. Maaliif na waamte? Eenyu? Ati mamma na waamne? Ani moo? Ani sirbarran jiru otoo waame mosii ni waama daalachaa wayii ani sabsubu keellee na wayyamu. Akkana jettee na waamne? Si waamne. Na waamte jirta? Abbaa murti. Ani nam shakna waameera. Waameeraayi. Na waamteen jirtu ishiin? Afachi kootu ilaa. Ilaa obboleessoo. Intalattiin tuqamtuu wayiin natti fakkaate. Amma kootu yaa gurbaa kootu takka akkanatti kootu jetti. Intalattiin tuqamtuu wayiiti yaaluma ati dhugaa qabda sirriitti si waamteerti. Abbaa murti. Ani kan hin jedhu waameeraa mucaa kana. Waameera kootu waameeraa yaani. Waameeraayi. Ani yaa na deemu. Namni tokko fayyaa qabu natti fakkaata. Akkam? Mucaa raataa wayiiti. Waa keessa. Raataa wayiiti dhugaas hin jedhe. Amma yoo kootu jettee. Qeerroon aadaa waadaa hin kuni akka jirutti asin nuu waldachi kana. Ani waa. Kanaaf ana dhugaa qaba jechuudha. Situ dhugaa qaba dhugaas hin jedhe. Maaliin na gadhiise? Anaan situ dhugaa qabaa naan jedhe. Situ dhugaa qabaa naan jedhe. Anaanis immoo situ dhugaa qabaa naan jedhe. Siinis akkas hin jedhe. Kootu hin gaafanna. Abbaa murti. Ana moo satu dhugaa qaba. Eenyutu dhugaa qaba. Eenyu dhugaa qaba. Jechuun. Kophaa jechuun atis achi dhaabbadhuuti. Adda baati walitti ani si nama. Laatti dhuma tokkotti nutti kan dhugaa qabu. Kan dhugaa qabu moo? Jechuun. Nutti mi. Eenyu dhugaa qaba nutti mi? Egaa. Isin lachuu dhugaa qabde. Nam lama akkamiin dhugaa qabaata? Gurra ta'anii ija ta'anii jiraachuun hin danda'amu hojjetanii qofaadha. Gurra keessa irraa. Kanaan booda nu gidduu teessee adda nu baasuun hin jiru. Hin dandeessu. Dhugaa dubbattee jiraatte malee adda nu baastee gurra keessa. Ani kan hin jedhu koomee waan si gaafa. Ati fuuteettaayi. Hin fuune ati heerumteetta. Ani si heerumne kootu mee hundumaaf mari'an achi deemne. Akkamii funyee.